gochaa jirta Obsi? Gaabbii fi gara laafina tokko malee ijaan arguuf osoon si sassadhu erga iji kee ana dhiisee orma laale. Sagalee kee dhaga'uuf otoo watwaatu erga arrabni kee ana dhiisee ormatti dubbate. Dhufaatii kee daandii gubbaa ta'ee osoo morma koo hiixadhee taa'ee si eegu. Erga miilli kee gara nama biraatti si imalchiise. Kanarra danda'ee siif hin obsu. Sin ajjeesa. Ija kee si keessaa baasa. Arrabaaf miilla kee sirraa mura. Sin ajjeesa. Dhiisi, dhiisi Obsi. Adaraa, adaraa abbaa kiyya yaadadhu. Obsii koo. Adaraa isaanii yaadda Obsi. Icciitii jireenya koo keessaa tokko sitti himu. Tole eeyyee natti himi. Abbaan koo yeroo dhumaaf gaafa lubbuun isaa addunyaa kanarraa darbite adaraa guddaa tokko natti laatee ture. Adaraa maal jedhu? Mucaa koo addunyaan kun jaallataniis ta'e otoo hin jaallatiin beekaniis ta'e otoo hin beekin nama dogoggorsti. Eenyumtuu dogoggoruu ni danda'a. Dogoggora isaa gaafa barummoo yoo nama sirrii ta'e dogoggora isaatti dhiifama gaafata. Yoo nama hin taane immoo hiika namummaa fi dhiifamaan beeku waan ta'eef namumti kamuu yoo sitti balleesse ariifattee lubbuu namaa hin baasin. Wanta ati guyyaa guyyaan gootu barruu harka uumaa kee keessa jira waan ta'eef. Elaa mucaa koo jecha koo dhumaa kana adaraa koo kan akka yoomiyyuu hin daganne sitti meera naan jedhe. Ani immoo waan isaan beeku yeroo mara keessa koo deddeebi'ee akka waan na mudachuu danda'utti natti dhaga'ama. Maal gochaa jirti? Kee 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 ol. Kee miidhamteetta. Maalda maal goote? Baay'een isa miidhe. Onnee isaa madeesseera. Dhugumatti anaaf du'atu mala ture. Maalda akka kanaatti maaltu uumame? Natti himi. Akkas ture. Guyyaa tokko guyyaa yaadannoo dhaloota riyaa keenyaa kabajaa turre. Dhiironni ani hin beekne baay'een achi turani. Dirqamaan jaalala obbolummaa fakkeessanii dhugaatii na obaasan. Dhugaatiin gaafa sanaaf guyyaa jalqabaa koo waan tureef of wallaaleen ture. Sana booda utuun hin beekin mana ciisichaa na geessanii kabaja koo narraa fudhatanii. Utuun hin beekin illee viidiyoo na waraabanii turan. Anis bakka sana obsiin hin deemin osoo naan jedhu dhokodhee waan hin deemeef taatee guyyaa sana narratti raawwate hundumaatti hin himneen ture. Isaan garuu har'a kunoo viidiyoo sana isaaf erganii lubbuu koo baasisuuf turan. Eessa jirta kottu mee sin barbaada. Baay'een gadda. Namni amma hedduminaan meeshaa seexanaa ta'ee tajaajilaa jira. Afachu akka inni waan taaneef deemee isa hordofuun qaba. Neegi! Bakkuma ciistu kanatti iddoo foon kee biyyootti makamee lafeen kee qofaan jiru kanatti kabaja guddaatu siif mala. Ati duuteellee warra lubbuu foon isaanii osoo gargar hin bahin dachee kanarra jiran baay'ee isaanii ni caalta. Kanneen akkasiin jedhuuf immoo abbaa koo qofa waan taateef miti. Eessa jira jennee moo eessa deemaa jirra ree? Yeroo baay'ee gaafa gaddu bakka awwaalcha abbaa isaa deema. Kanaaf yoo achi jiraachuu mala jedheeni tarii. Nama sirrii fi nama dhugaa waan taateef. Abbootii hedduun dhala isaanii hammina, jallina, haloo yookiin gumaa baasuu dhaalchisan. Ati garuu gaarummaa, qajeelummaa dabarfachuu fi obsuu na dhaalchiste. Kanaafin si saada. Amma misiraachuu tokko sitti himuun dhufe. Kunoo gorsa kee daqiiqaa tokko hin caalleen harka kiyya dhiiga dhangalaasurraa lubbuun namaas dachee kanarraa darbuurraa baraarteetta. Ati fakkeenya warra du'anii otoo hin taane fakkeenya warra jiraniiti. Boolla kee daadhiin haa guutu. Ati bara baraan keessa kiyya jiraatta. Kaleessa goota qe'ee fi ijoollee kee turte. Ati har'as nuyiif goota keenya. Isin ijoollee keessaniif goota turtan. Kunoo gorsa keessaniin ana ishee dhala keessan gantee nama biraa waliin ciiste iyyuu lubbuu koo baraartan. Hin boo'in. Kunoo akka abbaan koo gammaduuf garaa koo qulqulluu dhiifama siif godheera. Lammuutti hin deebi'in. Akkaataatti maatiin dhala isaanii guddisan ujummoo jireenya ijoollee isaaniiti. Kanaafuu an qabeenya isaanii qofa miti amalli isaaniis ni dhaalama jedheen amana. Dhaala.